erguu baatanii siraanatti himuu baatanii nama dhufe kana. Anis akkuma keessaniitiin boqonnaa qaba. Kan shumeessii jiru anatti erga. Kan dammaam jiru natti erga. Habees misheetii yoo lubbuun baatee natti erga. Maraadhee sammuun tiyya garagaltee jirti. Kophaa kiyyatee uummanni haam giftaraafi malee waa takka qoban qaban. Kaleessaas yuutuubiidhaaf iyyan hin kijiban. Mee namni tokko keessaa fi warrummaan ajandaadhaan deemu tokkoffaa namni ara lubbuun baate keessaa godina shan namni lubbuun ba'e. Namni lubbuun baate nama dhimma lamaa shantan keessaa godina shan isiniif hin hima. Rabbi rahmata haa godhu jechaa barreessa. Namni dhibba lamaa shantamiitu lubbuu ba'e guyyaa takkatti. Riipoortii garuu ji'a jaha kana keessa nama 2000 oliitu lubbuu ba'e. Keessaafuu kamishmisheeti irratti jechuun diyaarii fi kamishmisheeti amma namni kadhumaa jiru. Maaliif kunuun kariyaatii fi kakkartii jalaan gallee waggaa 2 uummanni qaamni isaanii. Mee namni guyyaa tokko keessatti daangaa irraa qabamee waggaa 1 achi keessatti tortoree raammoo baasee lubbuu hin qabaatu. Si komandoon dhumaa jirti mana hidhaa keessa. Ijoolleen
Shanan gibe manni jimma achi keessa dhumaa jira. Ati yoo rahmata qabaatte, gandummaa qabaatte, gosummaa jaallatte uummata saniif sagalee taata. Ajenda barbaadda, ilillii barbaadda malee. Ilillii barbaadaa jirta, ilillii leenca barbaadaa jirta. In sooddan aboo amaaraa fi tigree laalaa deema. Ajandaan isaanii ajandaa sabaati. Ajandaan isaanii amaarri ajandaa lammii isaaniiti. Tiktookora isaanii deema. Deema tiktorootas arkee tiktookii Oromoo qofaa miti habanate. Aboo sheer naa godhii amma namni dhibbi kuni. Nama dhibba tokkotti sheer godhi. Hundi keessan sheer godha. Invaayitii illee uummata itti erga yaama. Arra dhugaa jirtu isinitti hima. Oromoo qofaa miti kan miidiyaa banate. Guraagee miidiyaa banattee jirta. Za'aa takka yoo geemma taphatan. Za'aa takka waa'ee lammii isaanii oolu. Keenya waggarraa yeroo takka yoo dubbate guddate waggarraa. Nagumaa akkasiisan jaalatan ammaa fi manni kee. Aboolu ulfeense. Aboolu garaa godhe. Nama kuma meeqaan laala. Aboolu gosa tiyya. Harargee maqaan jijjiiramuu qabu. Harargee jijjiiramuu hin qabu. Arsiin akkana. Juhaar tuqamee. Arsiin tuqamte baalee tuqame maarreen tuqame maaki jimtan kiyyimoota jimma tuqame abbaa jifaar akkana godhan aboo hin kijibdanii isin ijaanaa isin hin jee dhiisa oromummaa dhiisa namummaa akkuma jimmatti deemi akkuma arsitti deemi akkuma asirra wal nyaattu san. Ijoollee arsii taachin dhumaa jirtu sagalee ta'e. Inki jiban. Lammummaa. Ganda kiyyaan tuqame. Jaarraan tuqame. Waaqoon tuqame. Jinniin tuqame. Abbaa jifaariin tuqame. Abbaan jifaar waaqoon guutuu ijoolleen isaa jaarraan abbaa gadaa ijoolleen isaa mana hidhaa keessarraa ammoo baastee du'aan jirti. Maal hin dhaan jechuun tiktookanuma agarre sabni hunda tiktookiinuma banataa kaakka oromoo kanan agarre. Haadha faatee abbaa faatee haadha jinni maarree ashiitii jinni amma nama kuni amma ajandaa ta'uu qabaa jiraa yeroo namni guyyaa tokko namni dhibbi lamaa shantam arsii fi baalee irraa harargee irraa jimma irraa yeroo dhumutti akkasittiin ganda keessan isin yaamaa isinitti dhugaa jirtu isin hima isin. Arsii fi baalee fi harargee dhaqa dhume irra akka gaariitti mana hidhaa keessatti. Habashmiseetii fi wantarratti warri hidhamee akkasitti akka baalaa hordofame. Isin egaa ajandaas gubbaarraa is ooftan. Ijoollee keessaniif sagalee ta'a. Hin kijibina. Dhiisi Oromoo ganda keetiif sagalee ta'e. Gandummaan dhaadachuu dhiisi. Egaa gandummaa jaallatte ganda keetiif ijoollee dhumaa jirtuuf kana sagalee ta'e. Hin kijibin. Aboolu abaaboo naan kennini. Deem dalagannu abaaboo. Deem dhagaa cabsi. Sagalee uummataa ukkaamsan biyya keessa nama dhumaa jiru namni sagalee ta'u hin jiru ijoollee suurii dhumaa jirtu lammii yoo dhumne harargee yoo harra beela'ite yoo arsiin beela'e yoo arsiin dhumte yoo wallaggi dhume namnummaan ajandaa kun hin jiru uummanni biizinasa seene jechuudha. Faannoon aboo faannoon agartanii mimmiidiyaa isaanii ka'ala jiruuf sagalee ta'an kan biyya keessa jiruuf sagalee ta'an. Hawaasa isaaniitiin miidiyaan ati tiktookuma tana qabattee za'aa takka guyyaa tokko irraa dubbachaa jirtu.
saatalaji wanta kubara olala agenda da rustenya da hano da jinni da aina ma fi namni fi sabo fi sakale ta te untane namni to koyo devame namni to koyo de midian kana kana soso midian na basha la la kana la khani fa non de te warana bi fi ta jirtu hawase isani te gadiwani cina da kana sakale ta harkani guya dem joker lali chuchu dem lali dema habasho da lala dema keza bu ris udi keza jirtan kabaru isini sisini egatu gele demtan akasi sinin ja khota namni senu barbadan sini ergetin jira kejet fulo ora kisani wanta kisani halo kenya kabiya kisa kuma jirus sagalento warabiya kabiya be elle bakate kuma jirus sagalento lecha na khanni tani ababo na khanni tani jinni na khanni tan jeti mi yani uya ta ku ababo singa da ci to kira rufe uya ta ku rufe len cha wuri ti ba sana order ba sini ninje har kani guya ni singi yas ku barra rabbi je cha fi singi ya ifi fu daragata bi ya ba ta asona arraf sani namni me kasjala garu namni laban arraf sai sadin arraf sai fi mutan kanin sagale ji marata nan ja kini na du ba marata da mata wona nan ja mal ta mala lowa amma afse be sai da lokato na ma khuli da lokato ani wajira da lokato ya faranti da ga chafsati no la live singer si sa a kin ti toki ku barra si ni ya asi facebook ku ba si ni ya live du fe amma zati me ganawa barisa salat subhi salate din kuli ti yedim mat laga ke jab sada ho tu ke khana khis ho wajira mit khanin dalo tha eti mit khanin dalo kamu ti na khutu kamu di gedine chatu daski khije khar sila karta hanka hudutti dasketi delege du fes asir kadra simi bol aba bona kenna benchana kenna kota marre kiyo kota daftenya rafsina kota marre kenna kota oromo salbatina oromo salbatina gema ka babolu naftenya nun salbatini mar salbatta salbatte kaisa hai indeed not salam no ante oro muslim ne hamara sath baat lo ante bhi lik ban mar re olin jet tani olin mare tani ko bani thi na ma kas season is bir ka baja ka na ma ji ba ntani ababo ke sani fi mallaka ke san mana madami gala jale ideni mallaka ke san bila shiti wanta gota qadiri le tin kapta e guma khadan tiktok e galami namni sagat ga vasi tis youtube isani tis YouTube isani ti gaba facebook ati sila youtube isani ti pintani arag in ortenjar kharis kadre te malla kar kanna wai kadru ma isamale ortenjo kadru ma sagale sabake ti sindor
Hokkii dila kan mana kana kajaare faranjii mana kana ijaarte hundi du'an nam tokko keessaan hafu nam tokko abba sadii moo abba afurii wal deemu addunyaa hundi irraa galta hokkii ijaarrattu mana gojjoo keessa galtu numa duuta miliyoona qabaattu biliyoona qabaattu numa duuta yeroo sadaqaa ijoollee suudiidhaaf tokkoffa Midian, Midian OMN ni je, Midian Kush je, Midian TV Islam je, toko fasa tak ada. Warna mama segi dah marah je, si kotin TikTok ira wali kawan tu tu ni, itu betul. Wah si kotin tu pun tak jatuh ni, itu kan siapa? Siapa sekarang nanti hari siapa ni? Siapa siapa? Miskin abdai mak semarang ni sekarang tanya, anak berapa siapa ni? Siapa kan kamu ni? Wah fikir anjir. Mira keessa seenni miiraa miti zubbii keessaan seena madarsaa akkanaatiif jaanii nama kuma shaniidhaan walit dhufanii sagalee taan ijoollee dhumaa jirtudhaaf sagalee taan shamarra dhumaa jirtu kanaaf sagalee taan sadaqaadhaaf makiinaa isini kennan warri ikaamaa qabdan rabbiin ibidda isinitti asitu warri sagalee ijoollee kanaa bira dura dhaabbattan isin faana shiikootiin dhugaa jirtuun isinii leencoo baatii hojii taatanii uummanni akka achi keessa dhoofu akka hin galle yoo dhaqa galan gaara seenan yoo galan shanee ta'an yoo galan faannoo ta'an abo uummanni dalagataa fi faannoo fi jinnii fi shaneen beekan uummanni kun miskiina dalagataadha mootummaa tokko tokkos dhufee moo ani sheekha bareeda guddisee dhufeeti mudawwara ifi kaa'ee leencoo baatiin waan itti hime dhufe ummata burjaajessuudha amma kun sagaleedha yaa malik alharaa yaa malik baar yaa malik marre marsi godha kan siidheeti abiyyi ahmadiifi leencoo baatiitti Hai, anu mata kanan najai bau. Si kodi asli betul sih tu mau. Ya malik dal harameni. Khaf rabak. Uyang ber milyonan mereka pasang. Nurafurat dah, mata kesan. Karena aduan, abiti. Dikhin darbati, alagat dagan darbati jalan. Ma di sini aku dah. Ya Allah, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ya, senang apa harapati. Ya malik al-harameni. Ya malik al-harameni. Ya malik al-harameni. Ya malik fahad. Malik yang nukha ka... Nasib nabar risa, khasudi bulcah juru yoro takkan nabar risa. Amin, please. Yoro takkan nabar risa. Ati mal as jalan kota Oduu Haris bagi ati komentir playing berban tiap mal. Nah berani sama ni macam Saudi bulcah jurukan lah balik kan. Pilih nah berani sa. Pilih nah berani sa ni macam mas Saudi balik ke Saudi kan. Salman ni mau enno makan sa nah berani sa. Malik Salman ya Malik Salman ya Malik Al-Haramain Al-Ethiopia Shahaba Ethiopia Walla Lati Midibar Itti Bilbili Anishan Koti Mekar Nurra Adha Batta Bilis Ya Malik Salman Inu Ninjayina Ya Malik Al-Haramain Inu Ninjayina